Akkuma humni kiyyi ol deemuun humni sheexanaa gad deema. Arguu jira, arguu jira. Anqaraallee isaan dabsadhe, taabteellee isaan dabsadha. Hin deemu is biraa, hin deemu is biraa, hin deemu is biraa, hin deemu is biraa. Yeesoo keessaa jireenya jira. Hin deemu is biraa, hin deemu is biraa, hin deemu is biraa, Yeesoo keessa jireenya jira. Warri akeek barbaadu yoo fedha dacha'u. Warri buddeen barbaadu yoo fedha dacha'u. Ansi biraa deebi'uu hin danda'u. Abbo Yeesoo tantee namaan adda, bishaan jireenya si keessa maddan, atiin dubbii jireenya qabda. Abbo Yeesoo tantee namaan adda, bishaan jireenya si keessa maddan, atiin dubbii jireenya qabda. Jireenyi qabda, atiin dubbii jireenya qabda. Jireenya qabda, atiin dubbii jireenya qabda. Bartooti gaafatee Yeesoon biyyiti maannaan jetti. Tagarii raagdurii jetti, tagarii hilmi Yoosefii jetti, tagarii Musee jetti, biyyiti akkanatti herreeddi. Atiin garuu masilmu waaqati, warra manee karaa baafamaati. Ani dhugaa tanaan naa galee, akkamiin si bira deemaaree? Si biran deemu, an akkamiin si bira deemaaree? Si biran deemu, an akkamiin si bira deemaaree? An si bira tafaa, an si bira tafaa, an si bira tafaa, si qofa dubbii jireenyaa qaba. Ansi biraa tafaa, ansi biraa tafaa, ansi biraa tafaa, si qofa dubbii jireenyaa qaba. Adoo haali deemnaan jedhu an si biraa tafaa. Adoo dhabii deemnaan jedhu an si biraa tafaa. Maan jennaan si qofa dubbii jireenyaa qaba. An si bira deeme karaa kamiin na baasisaa. Warri deemnaan jedhetti bor kana nyaachuu hoolaan isaa. An si bira tafaa, an si bira tafaa, an si bira tafaa, si qofa dubbii jireenyaa qaba. Ansi biraa tafaa, ansi biraa tafaa, ansi biraa tafaa, si qofa dubbii jireenyaa qaba. Ansi biraa tafaa, ansi biraa tafaa, ansi biraa tafaa, si qofa dubbii jireenyaa qaba. Ansi biraa tafaa, ansi biraa tafaa, ansi biraa tafaa, si qofa dubbii jireenyaa.